Har'as taatu boris taatu, fagaattullee dhiyaattullee, har'a fooniin wal dhabnullee, asi waamnaan na diddullee owwaattullee, baranas taatu bara eger, oolee bulus gadaa darbus, sa'a 8 yoo taatellee 8 9 katabus. Gaaddisni waliin boqonne, gaarriif goodaan waliin ceene, hurufni wajjin gulufne, bosonni faana itti seenne, dhagaan boraatii godhanne, halkan sararamnee kaanee, meeshaa walirraa fuffuunee wal furaa deemne. Corromni waliin unanne, galaana dibaattee turte, marxoon ati mudhii qabdu muka dibatalaaf murte. Hidhannoon mudhii keerraa qawween saggoo kee barte, waa ba'eetti deemtetu karaa natti irra dabarte. Faayi morma keetti ture, iji kee sun dhiilgee, micciirraan harka kee gubbaa dhiigni kee guyyaa san dhiige. Diinni si jibba osoo nafiin si iyyaafatu si gaafatu, har'a dhufaa boorfaa dhufaa sokoksaa kee dhaggeeffatu. Anis sobee sossobee yoo na gaafatan waa jechaa, amma dhufa jedheen soba waaqaaf lafa saalfachaa. Dubbadheen ija qabadhaa dachee gallaaluu dadhabee, imimmaantuu itti aanaa amman danda'uuf qabee. Namni na arguurra jedhee yoon ciisee ba'u qalbii gatee, samii ilaalee rifadhaa waan na argitu fakkaatee. Guyyaan deemu yaadan kuusaa halkan ciisu farda yaabaa farda yaadaa, ati hin jirtu kaan naan beeku quba keessan si barbaada. Farda kooraan yaaddoo koree gugulufee achi fagaadhee, biyya hin beekne ga'uu koo ergan xiqqoof yaadadhee. Of duuba deebi'uuf ammas mucuca yaadaa danda'ee, kunooti gaa erga deemte jiruun kiyya kana ta'e. Yaadaan naquu yaadaan galuu guyyaaf halkan qalbiin okkoluu, suura kee yaadaan kaasuu of gidirsuu of dhamaasuu. Gaaffii uumamni naa kaasu gaaffii jireenya kee qaataa, eessa jiraa? Eessa deemee? Yoom deebi'a maal hojjetaa? Deebisuu waan hin dadhabeef saalfadheetin mataa buusaa. Dadhabuu koof aariin badee achi ba'ee yaadan kuusaa. Yoo na dhageesse ta'e immoo yoo tarii argaa jiraatte, nutti hime akkamidhaa siif ta'eeraa bakki deemte? Hidhannoo kee maalin jedhaa? Qawwee kee foo maal deebisuu? Marxoon kees na faana jirti maal jedhee deemee dubbisuu? Faaya mormaatiin maal himuu? Micciirraa keef maal dhaamuu? Callee faamtuu sanaanoo maal jedhuuni? Moo kukkutu? Uummata keenoo ni dhufaa moo hin dhuftuudha abdii kutuu? Baalli mukaaf coqorsis na gaafatu asaasanii, jaallan kee waliin turtes halkan boo wal dhoksanii, har'a moo boor dhuftaa eegu deemuu kee dhugaa hin se'anii, haasaa keessa lalakkaa'u laga si wajjin hin ce'anii. Atillee otoo na argaa jiraatte ni dallantaa, imimmaan koo millattee na tuffattaa. Muu kanaa erguun kanaa booreen anaan jettaa, lagan ce'uu dhabeessitu ce'a, gaaran ba'uu dadhabeessitu ba'a. Yoon du'ellee si keessaa nan mul'adhaa, haadha koottuu abbaa koottuu saba koottuu sima keessaa nan dubbadhaa jedheen ture jettee aartaa, na sokkaataa na tuffattee, na shakkitaa na tuffachuu cirriifattee, kanaa erguun karaa booreen kee jettee. Garuu miti kan garaa koo yoo batte ati haadha koo, irbuu sana booree sanaan hin ganne, waliin dheebuu waliin beeluus hin daganne, qorqalbii koo injifachuu dhabee malee akkuma duriin jajjabaadhaa manan mallee. Ammasitti an sin shakku ati na shakki, guyyaa uumaa wal arginaa kana beeki. Bitootessa 2021, Jaal Sooressaa Hundarraa, miseensa Waraana Bilisummaa Oromoo. Galatooma, ulfaadhaa.